ምን ያህል ከሰው ጋር ፍቅር የሆነን ሰው ደግሞ ሲጣላ ደግሞ ያው ፍቅሩን ብቻ የሚያሳይ ሰው በጸብ ሰዓት ምን ያህል ሴጣን እንደሚሆን እንግዲህ ለእናንተም ግልጽ ነው። አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። የተከበራችሁና የተወደዳችሁ ውድ ቤተሰቦቼ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? ምን ሆነ ነው ብለህ መደንገጣችሁ አይቀርም። ትንሽ አደጋ ነገር ገጥሞኛል። ከመስጊድ ስወጣ ከኋላ ነው ያጠቁኝ። በእርግጥ ከፊት ለፊት መጥቶ ማንም የተጋፈጠኝ የለም። ግን በዚህ በረመዳን ውስጥ እንደዚህ አስቦ የመጣ ሰው በጣም የሚያስጠላና ከባድ ወንጀል እንደሰራ ቁጠር። ወንድ የሆነ ደግሞ ፊት ለፊት መጥቶ እኔን ሊጋፈጠኝ ይገባል። ይቅርታ እህቴን ሳላስተዋውቃችሁ እህቴ ነች፣ ተዋወቂያችሁ። አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? ሰላማችሁ ይብዛ በያላችሁ። የኡመር እህት ነኝ በት እና በተፈጠረው ነገር በጣም ወዝኛለሁ እና በጣም ከፍቶኛል። ወንድሜ እንደዚህ መሆኑ በማየቴ በረመዳን እና በተፈጠረው ነገር በጣም ደብሮኛል። በጣም ተከፍቻለሁ። በረመዳን ወር ላይ ወንድሜ ላይ እንደዚህ አይነት ነገር በመፈጸሙ በጣም ነው ያዘንኩትና እናንተም ቅር ይላችኋል ብዬ ተስፋ አድርጋለሁ። ኡመር ደግሞ ሰው የሚነካ ሰው አይደለም፣ ከሰው ጋር የሚደራረስ ሰው አይደለም። ፍቅር የሆነ ወንድም ነው ያለኝ። ይሄ በመፈጠሩ በጣም አዝኛለሁ እና ኢንሻአላህ እሱም ከይር ይሆናል። እኛም ያው በቦታው ላይ ካሜራ ምናምን ነገርም ስላለ ማለት ነው ሄዶ አስወጥቶ ማየት የሚቻል ነገር ነው። ይሄ ቀላል ነገር ነው። ያው ጠላትም ካለው እኔ kanaan dura ayyuun na tumsistee jedhee akkasitti miidiyaa irratti ba'aa haasaa ture. Garuu ani hin tumsisne. Ammaa booda garuu Umar sin dhiisu abadan. Way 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 ana ይሄ እዚህ ግባ ማይባል ሰውዬ እንደዚህ ቤቴ እየገባ እንደ አይጥ እኔን ይከታተለኛል። Kana namicha ooduu walii gad akka oduu akka dubartiitti walii gad oofu ganda keessa deemaa mana kiyya galee Sumayyaa hojii wal lolchisuuf oduu narraa guuraa ጨምላቃን። እኔ ደግሞ አልለቀውም። ህይወቴን እንደበጠበጠ ህይወቱን ነው የምበጠብጥለት። ከዚህ በፊት አላስደበደብኩትም ነበራ። ሳላስደበድበው ነው አስደብድበሽኛል ብሎ ሚዲያ ላይ ወጥቶ ሲያወራ የነበረው። አሁን ነው እኔ ሰው ቀጥሬ ማስቀጠቅጠው። እኔ በቃዋለሁ። ሲጀመር ሰው አልቀጥርም። ይሄ አልወሎ የመሰለ ፊቱን ነው እዛ ሄጄ በድንጋይ ሁለት ቦታ ነው የማከፍለት። ይሄ እሱም ብሎ ኡመር ደግሞ እንደ ጥሩ ሰው ደግሞ እዚህ ቁጭ ብሎ ሲያወራኝስ የኔስ መቀደድ ብሞት እኮ እኔ አንድ ነገር በሆነ እኮ ማንም ዞር ብሎ አያይም። በቃ ደሜ እኮ ፈሶ አለቀ። በቃ እኔ ሞትኩ ማለት እኮ ነው። ይሄ ያወራውን ራሱ እኮ ነው ያላቅም እኮ ምን ብሎ እንደተረጎመ ራሱ። በቃ እኔ እኮ anuguman se'e obboleettii Saayidii Guraagiyaa dhuftee Guraagiffaa fi afaan Guraagiffaa fi Arabiffa dandeechi naan jedhan, biyya Dubaayii dhuftee naan jedhan, tolee jedheeti nyaata wanuma manatti qopheesse fidee, ani harmeen tiyyatu nan dhufaa laaqana waliin nyaannaa, mana kee nan dhufa, buna nan dhugaa naan jettu, laaqana hojjedhee tottolchee ishee eegaan jira manatti. Ani bar namaaf nyaata hojjechuu kiyya osoo naa ta'e kan dhufe hoo kan ashqaabaacii ganda oduu walii gadi ganda keessa deemaa olii gadi oofee ganda keessa deemee oduu walitti naqee kan haasa'u, dhirsaaf niitii hiiksisa, ollaa wal lolchisa akka dubartii. Osoo dubartii ta'eedha miti inni Sumayyaa fidee na fuuldura teechisee waa'ee Sumayyaa badummaa ishee akka haasa'uuf kan na godhe. Tokkoffaa waa'ee Sumayyaa waa'ee badummaa ishee haasa'e isa fuulduratti. Osoo ani hin barbaadin keessa keessa gala, ani xalaata koo fi kan na jaalatu adda baasuun dadhabe, gawwaadha kaan waa takka hin beeku. ማስቀምጥበት አጣውና በቃ ብቻ ብቻሽንም ስለሆንሽ አንቺ ሻንጣውን ራሱ ሌላ ቦታ ነው ሆቴል Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota ቢያንስ በቃ hordoftoota ሰይድ YouTube እንኳን akkam nagaa jirtu, መቼም fayyaa keessan anatu natti mul'ata ana akka xiinxalaa jaalalaa tokkootti jechuudha. Natti hin mul'anne. Mee jabeessaatii namoonni itti dhiyaatan yoo jiraattan gorsaadha. Kanuma odeessuu dhufee odeessee xumureen jira. Asalaamu alaikum warahmatullahi. Balaadhaan balaarraan ishee gahinnaa laata? Namni tokko duuba ishee hin jiru Ayyaantuu ammatti jechuudha. Yaa akkuma beekamu anis irraa fagaadheen jira. Yaasiniis amma badaa kana biratti argaa hin jiru. Ayyuun gaafan achi ilaalu qilleensuma irratti hafaa jirti natti fakkaata. Uummanni keenya namuma haara dhufe wayii wajjin uttaaluu jaalata. Completely intala tana forget godhanii, intala tana cinaatti dhoksaniiti daba biraa yaadanii intala kana miidhuudhaan waan yaadame wayiitu natti mul'ata. Sanaan ala sagaleen naa ergamees jira normally, yoo naa mijatee adda baaseen jechuudha. Adda baaseeni isin biraan kan hin gahu ta'a, garuu haalli deemaa jiru baay'ee natti hin tolle jechuudha. Miidhagaa miti. Karaan inni ittiin ijoollee kana lamaan masaanuu sanuu ilaa masaanuu lamaan haalli inni ittiin wal qunnamsiisuudhaaf yaade, haalli inni ittiin Ayyaantuu iccitii baasisuudhaaf yaade, maybe Ayyaantuu yoo miidhe malee waan Ayyaantuu fayyadu natti hin fakkaatu. Gaafan taa'ee yaadu, dhaabadhees gaafan yaadu, ciisees gaafan yaadu, deemeellee gaafan yaadu jechuudha. Deemaatuma fa'aas gaafan yaadu natti hin fakkaanne. Natti hin fakkaanne, haalli deemaa jiru kun intala tana hubuudhaa mala jechuudha. Warri kun guutumaan guututti harka wal keessaa qabu. Warra jalqabaa sasii hamma achitti wajjin hojjechaa turedha. Amma immoo kunoon nama bareechee ishee simatee haala gaariidhaan jechuudha. Akkasitti simachuun isaa gaariidha, mishaadha, hin jaallanna nuti, garuu akkaataan isaan ittiin Ayyaantuu iccitii nan sodaadhaaf baay'eema jechuudha. Baay'ee lubbuu isheetu garaa na nyaata normally. Silaas maal godhanire? Homaa gochuun hin danda'amu, garuu otoo isheen balaa wayii ishee irra hin qaqqabiin otootii qaqqabnee fi yaada jedhudha. Maybe namoonni itti dhiyaattan yoo jiraattan, ana waliin akkuma jenne sanadha. Akka jenne kana ta'e ana wajjini itti dubbachuudhaaf badaantinii hin qabu. Namoonni social media irraan ishee bartanii itti dhiyaattan yoo jiraattan gorsaanii hamma kana ittiin dhiyaatinii, hamma kana uf hin kennin, gurbaa Umar jedhamu kanatti qilleensa irratti si hambisuu mala. Gurbaan kabbaadiidha. Nama ulfaataadha mucaan. Bishaan gabatee irraati. Tasa miliqsuu danda'a intalattii kana jechuudha. Otoo isheen jalbaa sana laaltee fuafaa jettu tasa laaxxa jalaa godhee bishaanuma keessatti uf argiti daa'imattiin jechuudha. Kanuma bishaan dhugdee bokoktee daariitti baasan argina. Rabbiin milkeessinii isaaniitiinis, garuu kanatu natti mul'ata. Akka xiinxalaa jaalalaa tokkootti jechuudha. Natti hin mul'anne. Mee jabeessaatii namoonni itti dhiyaatan yoo jiraatan. ማን እንደሆናችሁ እደርሳለሁ። ምክንያቱም ቦታው ላይ ካሜራ እንዳለ ተነግሮኛል። ጠላትም ከሆነ፣ አዩም ከሆንሽ፣ ማን ገረመሌ ማንም ሁኑ፣ ሴድም ምናምን ማንም የሆናችሁ ማለት ነው። ወንድ የሆነ ፊት ለፊት መጥቶ እንደዚህ ያናግረኝ። ወንድ የሆነ ፊት ለፊት መጥቶ ነው እኔን ማናገር ያለበት። እኔ ተርፌያለሁ፣ ደህና ነኝ። ጥቃት ከኋላ ነው የተደረገብኝ። ከኋላ ሲመቱኝ ነው ወደ ፊት ለፊት የወደቁት። ይሄኛውንም እጄ ደግሞ ያረፍኩበት ነው። ብዙም አልተጎዳውም፣ ደህና ነኝ። እንደዚህ ሆኜ ግን አልቀርም፣ እድናለሁ። ምን እንደማደርግ ደግሞ እኔ ነው የማውቀው። እያንዳንዳችሁን ማለት ነው ደርስበታለሁ። እነማን እንደሆናችሁ ምደርስበት ይሆናል። ፊት ለፊት እየነገርኳችሁ ጠላትም ካለ ማለት ነው ቦታው ላይ እንድታውቁት የምፈልገው ካሜራ እንደነበረ ተነግሮኛል። ሌባም ከሆነ ወይም ደግሞ ሰው ተልኮም ከሆነ ማንነቱን መለየት እንደምችል እወቁ። ችግር የለውም። እሱ ቀላል ነገር ነው። ሌላው ደግሞ እኔ ምንም አይነት ክፋት፣ ምንም አይነት ተንኮል ቪዲዮ ላይ አልለቀኩም። ሱመያና አዩ እንዲታረቁና ሰኢድና ሱመያ እንዲታረቁ፣ ልጆችን እንዲያገኝ ለማድረግ ጥረት እያደረግኩ ነው እንጂ የማይሆን ቪዲዮ የሰራሁትና የማይሆን ቪዲዮ የለቀኩት ነገር የለም።